Kaameraan bilbila keessanidha yeroo suuraa itti kaatan suuraa bareedaa, suuraa qulqullina qabu yoo isin hin kaafne, viidiyoo irraa kana keessatti kaameraa ajaa'ibaa, kaameraa yeroo suuraa fi viidiyoo isin sawwaru sirriitti bareechee qulqulleessee qulqullina olaanaadhaan isin sawwaruu danda'uun isin barsiisa. Egaa daawwattoon kiyya, kaameraa kana kan baay'een argee itti fayyadamu, viidiyoo kan like, share gochuun jalqaba rafaa dura hordofa. Hayyee daawwattoon kiyya, kaameraa kanaas gad buufachuudhaaf as Google Chrome keessa keessi ni galtu. Achi booda bakka search kanatti tokkoof click ni gootu. Achi booda bakka search kanarratti Gola Oromiyaatti ni barreessanii, Gola Oromiyaa. Achi booda Gola Oromiyaa kajuu jalarratti ni baasa, irra tokkoof click ni gootu. Ammallee asirratti Gola Oromiyaa kajuu irra tokkoof click ni gootu. Ammallee haala kanaan sitti fidaa asirratti ekoonii irra tokkoof click ni gootu. Bakka search kanatti qubee ka ma raa barreessan. Achi booda search fuuldura kanatti gadi gootu, search hojjetanii. Achi booda haala kanaan suuraa kana fidaa, suuraa kanatti irra tokkoof click ni gootu. Achi booda kaamericha gadi buufachuudhaaf suuraa olutaa gadi deemtu, olutaa gadi deemtu manumaa. Achi booda dhumarratti qalama diimaadhaan kan barraa'e app as tuqaa buufadhaa kajuu jalatti download kee turti. Download tan tuttaniiti kaameraa kana bilbila keessanitti gadi buufattanii suuraa babbareedaa fi viidiyoo babbareedaa sirriitti qulqulleessee isin waraaba kaameraan kun itti fayyadama.